Harka akkam jirtanii kabajamtoota fi jaalatamtoota chaayinaa laayyaan tosallaa jirjalatti argamtan nagaan koo bakka jirtatti isin akka qabu baga jiraattanii baga eegamtanii yoo eegdan isiniin jechuun jaaladha. Egaa ka har'as bittin hiyadee dhufeen jira. Egaa viidiyoo muluun akkaataa itti uffata uffadhellee mul'isuu baatu hanga danda'ame isinitti mul'isuu yaala. Uffata baay'ee bareeduu fi ka har'a immoo adda kan ta'edha jechuudha kanan qabadhee dhufe. Egaa viidiyoo kan like share gochuun dagatinaa warroonni chaanala keenya faarawaa taatan garaattan subscribe godhuun maatii keenya taachuun gamanuma affeerraa kootii. Egaa akka feetanitti warra uffachuu dandeessan keessaa akka feetanitti naxalaan jabduu kan taate fi bareedaa kan ta'e. Egaa xilata abbaan kun jaalate baay'ee anis jaaladheen jira. Akkuma argitan anarraa illee baay'ee simboo qabeessa kan ta'edha. Isiniin jechuun jaaladhaa uffata kana uffata nan uffadhe tarii yoon dhaabbadhe guutumaan guutuu isaanitti waan hin mul'anne wayyaan kun wayyaa xiqqaa miti baay'eedha. Hunda isaayyuu tokko tokkoon isinitti argisiisa jechuudha. Viidiyoo kana erguun naqina waliif sheer godha. Uffata kana bichaa miti uffanni baay'eetu jira. Gaabiiwwantu jira. Kallattii gaabii aadaa qofa osoo hin ta'in kan barbaaddan kennaa namaaf kennuu dandeessanii. Uffanni kun akka feetti abbaa feetti kan seenuu danda'u kan ziibbidhaanis kan hojjetamedha. Isiniin jechuun jaaladhaa haga ammaa egaa ka ijoolleen meeshaa galchee azala jiru kan uffata galchee azala jiru waan ta'eef haga har'aa uffanni galchine maaliif lakkoofsa biraa qabna waan ta'eef namuma hundattuyyuu kan ta'edha. Itti haphatee itti qallatee itti furdate kan jedhame jiru haga ammaa isiniin jechuun jaaladhaa. Egaa ka isinis akkasuma edeen abdii qaba warroonni ka barbaadanii soraattan miidiyoota adda addaatirraa gadi buustanii kan feeta fiduu dandeessu diizaayinii si filattanii fi haala isin barbaadanitti fi xilata isin barbaadan yookaan kuula isin barbaadan isin hojjechuu dandeenya. Isiniin jechuun jaaladhaa. Egaa ka wayyaan kun wayyaa tokko lamaa miti baay'eedha. Maatii guutuudhaaf kan hojjetamedha isiniin jechuun jaaladhaa. Egaa haala tokko wal fakkaataadhaan isiniin jedha. Kana fakkaataa isa qofa osoo hin ta'in gaabiitu jira, suufiitu jira, uffata warroota dhiiratitu jira. Kanaafuyyuu obsaan dhaggeeffadha. Ofiifillee barbaaduu baattan hiriyoota keessaniif barbaadaniif like gootan bira gahuu danda'a. Sheeris keessaniinis dirqama isin yuutuubii qofa fayyadamu osoo hin ta'in keessanillee waliif dabarsuu ni dandeessu. Isiniin jechuun jaaladha. Xilanni kun baay'ee jaalatamaa fi fuula eenyummaa irra kan deemuu danda'u isiniin jechuun jaaladha. Dhiifama waa'ee mataa kootii uffata wajjin akka hin deemnetti qabsiifachuu kiyyaaf isiniin jedha. Egaa nama hoosisu ta'een qalladhe dhiifama. Hoosisarran jira waan ta'eef malee mudhii shororoodhaaf isin taati mudhiin isiniin jedha baay'ee. Yoon kana jedhu immoo namoota kamiifuyyuu hin bareedaa yoo danda'ame mee ol ka'een isinitti argisiisaa. Ayiduun natti fakkaatu maaliif xiqqoo wanni iddoo kaameeraa namni waraabu ta'ee sirritti narraa hin bareedaa sirritti ni mul'ata garuu haa ta'uu malee akkam akka ta'uun beekuun damzaazza'eeyyuu. Dhiifama egaa mul'ata ta'ee hin beeku isin akkatti ilaaltanii egaa akka barbaadetti uffachuu danda'a namni tokko haga laaltanii jirtu. Hagammoo hoo uffatanii dhaabbatan hagam akka namarraa bareedu immoo tilmaamuullee isin hin dhibu. Hanga kanoon isinitti argisiise isiniin jedha baay'ee bareeda. Egaa namoonni akka fedhitti uffatu baay'inaan haadholeen tokko akkatti illee uffachuu danda'u. Akka akkas deebisaniillee. Zawween namuma wayyaan adii eenyumarraa illee bareedu eenyumarraa illee fokkisu eenyumarraa illee hin bareeda isiniin jedha. Egaa ana keessaa immoo nama tokko ani magaaladha waan ta'eef magaalarrallee nam gurraacha waan ta'eef uffanni adiin baay'ee narraa bareeda. Simboo qabeessadha feetaan akkanatti feetu immoo egaa akka haadholeen keenya keessattuu maanguddoonni gaafa sagantaa adda addaa deeman uffatan irratti illee deebisii aartonni adda addaallee uffatu. Haala kanaanis uffachuu ni danda'ama jechumaafidha. Egaa uffata astaayilii uffataallee yoon balleesse dhiifama jaaf qalbiirraa na hambisa isiniin jechuun jaaladha. Haala kanallee baay'ee bareedu. Egaa keessattuyyuu kuula isaati malee akkaataan bal'ina isaa uffata aadaa Jimma fakkaata bal'inni kuula isaa isiniin jedha. Halluu isaati malee jechuun halluun kanaa akkanaan hin jenne. Jecha koo dursaa adaraa keessan hubadhaa. Karaa kallattii yaadaa bareedatiin isiniin jechuufani. Kanaadha qamisiin afuriidha. Isiniin jedha qamisii afurii isheen kun keessaa xiqqoon xiqqaatti. Aga saniin dheeratu maaliif keessaa
nama gabaabaadhaanaaf gabaabsi waan jedhanii fidhaa isiniin jedha. Kana fakkaata garuu halluun isaa tokko, hojiin isaa tokko, hundumni isaayyuu isiniin jedha. Kana fakkaata. Egaa yoo uffata laala bal'ina jala isaa, uffata isaa keessa, safaroota isaa, haala hojii isaa hundumaayyuu laala. Dhugaa kwaalitiin isaati fi immoo yabbina wanni isaa jechuudha carqiin isaa. Kana haga ammaa dirasii wanti nu biraan geessa yookaan maatiidhaan nu qaqqabsiisaa jettan egaa kwaalitii isaa kan eeggatedha. Osoo haasa'an ta'inii qabatamaan kan argitanidha. Kuni akka argaa jirtan egaa ka orjinaala ta'uusaa shaamatu jira. Kuni shaamaa miti. Kuni suufii orjinaaladha. Isiniin jechuun jaaladha egaa ka warroonni waa'ee uffataa beekan ni beeku. Warri uffates ni beeka. Maaliif biyya keessa jiru waan ta'eef uffanni namoonni kuunoon dhisiifatan maal fakkaataa kuukan jedhuudha isiniin jedha. Kanaadha. Haala kanaan kunooti egaa akkatti kan nama lamaatidha isiniin jedha. Egaa kunooti warroota dhiiraa kana fakkaatu maachii dubartoota wajjiniin isiniin jedha. Kuni naxalaa gaabii yookaan harmeedhaaf kan bitamedha. Fatilii yookaan immoo isa akka mukaatitti guurramee mukarraa guurramee hojjetamu isa carqii irraa miti. Wanni hin margaasumattuu adaamaa kana namoonni tokko tokko iddoo keessaa hin qabanii mukumatuyyuu adii kirrii san magarsaa isa san dhaanii keessaa guuranii isaan naama kun baay'een addaatu garuu wanti sitti tolu furdina isaatti yadda kun amma gaabii miti. Gaabii fakkaata dhugaa jechuun ragaan ofumaa isaatiif of ragaan dubbadhe osoo hin ta'inii ofumaa isaatiif of raga waan ta'eef laaluu dandeessu. Kuni amma naxalaa gaabiidha. Gaabii fakkaata. Kan hojjetames isa fatilii sanirraa malee kirriirraa miti. Kirriin inni addaata hangana si yabbatu yeroo baay'ee namootaaf keessattuu maanguddoota haadholee akka keessan gaafa xuffistan fatiliirraa kan hojjetame xuffisa. Kan aadaatiinis yoo ta'ee isiniin jechuun barbaada. Kana fakkaata baay'ee bareeda. Kulli isaallee taanan baay'inaan yeroo baay'ee duraan ani kanan beeku mana wanni itti hojjetamaadha. Kulli kuni amma garuu haala bareedaa ta'een gabaarratti oolee jira. Dhugaa akka laayyeetti hin argamuyyuu yeroo duraanii jechuudha. Inni amma immoo kun haala kanaan qopheessineera. Kuula isaa kun olaalaa jaalachuu dandeessan hundumaa kan simatuudha kuulli isaa. Kanarratti yabbinni guddinni isaa kana fakkaata. Hanga gaabii gahuudha. Naxalaa gaabii jechuun hanga kana guddatu tarii beeku warri beektan beektu warri hin beekne immoo hubadhaa isiniin jedha. Kuni gaabii baay'ee ulfaata. Kuni baay'ee ulfaata. Isumarraa hojjetamee kunuuti kuulillee haala kanaan egaa ka abbaan isaa zala jira. Abbichi filate isa zala irraa kuula inni filate haala inni itti erga irraa osoo adda jalaa hin godhin. Akka fedhii abbaatitti hojjisiisnee kana geessuufiidha. Eessa geessinaa? Magaalaa Asallaa geessinaa. Haadhaaf abbaan gaabii kana danda'ee biyoon ofirra godhee qo'ame hanga tokko ofirra godhee laala jedheen yaada. Laaluu dandeessu qaba. Kana keessa seenanii eenyumaa yaadatan jedhe. Kunooti haala kana fakkaata gaabii isaallee warri barbaaddan nu dubbisuu dandeessu. Bilbilli keenya saanduqa koomentii jala jira. Kan feetan aartota adda addaatirraa fuutanii asumaan suufii kanas kunu viidiyoo irraa yookaan suura irraa erganii haala kanaan nu hojjisiisedhanii kan nama guddaatidha. Feetan kan ijoollee waxxaatitti isin hojjisiisuu dandeessu kunooti. Egaa an akka olii gassuufiin hin taanefan baasuu didee akka fannifametti tokkofamee akka fannifamettidha kan jiru. Waraqata keessaa qofan baasee jechuudha. Akkasumattidha fannifamee kan deemu. Kana fakkaataa isiniin jedha. Warroonni ayyaana kanarratti maatii keessan yaadachuu barbaaddan akkasuma gannaa kanarratti akkasuma immoo ramadaanis dhufaadha. Ijoolleen kamiyyuu warroonni maatii keessan yaadachuu barbaadan yeroo kamii fi yeroo barbaaddanitti sa'a 24 keessatti bilbilli keenya banaadha. WhatsApp ta'ee Imo ta'ee nuti wanti beekuu qabda warroota biyyaatitti illee hoo hin taane nuti warra ergamu nuti hojiidha. Isinii galaa miidiyaa kanarratti beeksisuun hojjechuudhaa fi yeroo baay'ee namoonni tokko eekamsa kan namatti kaasantu jira. Kana maatii keessan hubachiisuu qabdanii dirqama aan hubachiisuu osoo hin taane maatii keessanitti himuu qabdu. Maaliif karaa miidiyaatiin akka dhuftan
nama miidiyaa akka ta'e abbaan irraa fuudha sun nama miidiyaa akka ta'e kan lolutu jira. Kan immoo ati eessaa dhufte namaan jedhutu jira. Waa baay'ee jiran dubbachuun barbaadu dubbii yeroo hundi komii dhiyeessuman jibba. Kanaafidha malee wanti baay'een ni jira jechuudha mudannoo irratti. Kanas fakkaatan isiniin jedhaa maatii keessanitti himuu hin dagatinaa. Akkasuma immoo nuti yaada namaa kabajnee bakka abbaan jedheen gahuu qofaadha nuti. Wanti nurraa eeggamu ani kan hayyaantuun bakka naageessi jettanitti bakka gahiin jettanitti gahuudha. Kanaadha. Kanaan alatti waan biraa maatii wajjin walitti bu'uuf maatii wajjin waan biraa keessa wal seensisuuf miti. Kana beekuu qabdanii maatii keessa illee haara kanaan hubachiisuu qabdanii ergaa viidiyoo kanarratti miti. Kanan dubbachuu qabu silaa ijaaf qalbii keessa irraa na hambisaa. Egaa warroonni kunuuti isinitti sikseen argisiisa akkam akka bareedu kuullisaa. Filannoo ishii baay'een jaaladhe. Warroonni barbaadan hiriyaa keessaniif haadha keessaniif obboleettii keessaniif ayyaanota kanarratti dhaqqabsiisnaa. Egaa akka guyyaan illee dhiyaate jala gahee jechuu osoo hin ta'in nuti hin dhaqqabsiisnaa isiniin jechuun jaaladha. Warroonni barbaadan guyyoota kana keessatti illee bilbilli keenya duwwaa 945626745 heloo jettanii nu dubbisuu dandeessanii karaa waatsaappii iimoo teelegiraamaa kunniin hin hojjetu sa'a 24 isiniin jedha. Kana fakkaata yaada soo qabaattan akkasuma immoo qeeqni soo jiraate ta'een keessummeessina rakkoon tokko homuu hin jiru. Egaa laayik godhaa viidiyoo kana baay'ee.